warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa amaanii alhamdulillah nagaan jira. Barnoota lama yookiin wanta nu fayyadu lama isinitti himuudhaaf hin dhufe jechuudha. Tokkoffaan akkaataa hadiisa seenaa adda addaa itti sajjalatanu jechuudha. Misaalee viidiyoo tokko amma barnooti adda addaa guruppii tokkorraan yoo dhufe guruppii kan biraarraanis immoo akkasuma gisee dhufe akka walitti makamee kamtu akka kam keessaa dhufe akka hin wallaalle akkaataa itti sajjalattan isinitti hima jechuudha. Tayyee hundi isaa rakkoo hin qabu yaani akkaataa muuziqaa an keessa jiru yookaan barnaamichi isaa maal akka ta'e yookaan an akka feesoo ta'e maaf mushkila. Tokkoffaan kiloon kana ani qabu jawwaala kiyya jechuudha. Sanaan booda immoo anatu buufatee barnaamichi tokko ni jira jechuudha. Kinoo kana shuftu kinoo kana muuziq pilaayer kan jedhu akkanatti dhaheen seena jechuudha. Yookaan gadi sajjalamee jiru kana hundi isaa sajjaleedhaan jira jechuudha. Khaasatan kinochi haala wardaadhaan tadaradiree taa'ee jira. Jala jalatti immoo onknown kan jedhu kuni sajjalamaa raawwataa kana miimoorii keessaa achi asinnaa deebi'e jechuudha. Barreeffama kana hin fuudhu. Garuu yoo nani bakka tana tuqee barreeffadhe jechuudha maqaa. Shufuu barnoota barreeffama barreesse barnoota baay'ee dhufa jechuudha asirratti. Barnoota hedduutu jira jechuudha. Barnoota fiqihii, barnoota fiqihii tartiibumaan ta'aadha. Barnoota aqiidaa shuftuu asirratti barnoota aqiidaa tokkoffaa lammaffaa immoo wayitantti sajjaleen beeku gin tartiibaan hin ta'a jechuudha. Misaalee aqiidaa jedhee yoon barreesse yookaan tawhiida jedhee yoon barreesse qoy. Aqiidaa aqiidaa barreeffama qubee tokkotti hidhameera. Agartanii barnoota aqiidaa kan jedhu dhufe baay'ee jira jechuudha. Kinoo tokkoffaa barnoota aqiidaa kutaa tokkoffaa kinooti. Asitti immoo barnoota aqiidaa kutaa lammaffaa. Asitti aqiidaa kutaa sadaffaa. Awwal jala zibirqirik jedhe kuni akkaataa itti dhaggeeffadhe jechuudha. Garuu tartiibumaan hin ta'a jechuudha. Yaani kaasatan gizee memoori keessa dhaqanii ilaalanii tartiibumaan ta'a. Ala kulli aqiidaa kutaa tokkoffaa jettees aqiidaa kutaa lammaffaas yoo jette akkaatti lama yoo barreessite ni dhufa jechuudha. Kinu aqiidaa lamuma bichaa barreessannaan lamas dhufe 21s 22s dhufe 20s dhufe jechuudha. Haala kanaan darsii barbaaddame argachuu hin dandeessanii. Kunoo akkuma agartanii tokko lama sadii kana olii kan jiru sadii afuri shani jammoo jahan sajjallee torba sin sajjallee saddeeti sagalin tasajjalle jechuudha. Kunuti hanga sagaliin tasajjalle 10 11 12 13 14 15 16 immoo jiru 17 18 19 20 21 22 haala kanaan jechuudha. Yani barnoota fedhe barreeffadhee adda nan baafadha. Akhlaa kunooti kun immoo barnoota akhlaaqaati. Kunoo sajjalamaa jira jechuudha tartiibumaan. Akkasuma nashii nashiidaawwaanii jechuudha. Kunooti haala kanaan nashiidaa hundinuu nashiidaa tokkoffaa nashiidaa kunis tokko nashiidaa jahaffaa nashiidaa mashaallaa nashiidaa nashiidaa abuu mujaahida yaani haala kanaan maqaa maqaatti godhadheen jira jechuudha. Akkasuma raayyaa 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 jedheetu barreesse kunoo raayyaa nutti arjoomi kan jedhu lammaffaan immoo raayyaa jedheetu mul'ise sadaffaa raayyaa as yaa jamaa kan jedhu raayyaa waa'ee dhaa jedheetu mul'ise raayyaa mootii hin mootii hin shaaramne kan jedhu raayyaa tokkoffaa raayyaa lammaffaa raayyaa sadaffaa akkasuma seenaa isaa kan hin beeku beeku nan barreessa kan hin beekne quxuriidhaan itti baafadha jechuudha. Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa haala kanaan wantoota baay'eedha nashiidaa darsii adda addaatiin akkaataa salaataa kan jedhus salaa salaataa akkaataa salaataa manzuumaa salaataa hadiisa waa'ee salaataa kutaa tokko kutaa sadii shan haala kanaan jechuudha. طيب amma isinitti agarsiisuu qofa miti lakka akkatti itti sajjalamu طيب asii keessa hin ba'a zim jedhee amma haala tolumaan seenee jechuudha baa keessa baheen deebi'a. Kinootii tuqe jarri kan sajjalameera hundi isaa kan wardaa qabu kun sajjalamaadha jechuudha. طيب jarri hin sajjalamne biraan buuna. Meeqa yaa taraan jiru kinootii shuufuu asirratti subhaanallah kan hin sajjaleeru osoo sajjalee immoo tureera jechuudha shuftuu asirratti yaa latiif 596 jechuudha. Kan hin sajjalamne immoo baay'ee tokko. Kanaaf hundinuu sajjalaadha. Oho, dhuftuu ani hin tasajjalleen akka itti inni jiru. Amma kana baneen dhaggeeffadha jechuudha. Kun darsii 22ffaa barnoota siiraati. Okay, darsii 22ffaa barnoota seeraati jedha. Inni kunoo kun jechuudha. Tayyib asitti tuqaa sadeentu hin jirti miti ishii saniin dhaha. Oho, jala tana giseen dhahee kinootii kophee fakkaattu ni jirti. Taghayyir suurata al-ghalaafa jedha. Suuraa isaati. Asitti immoo kophee furdaan kun hin jira. Taxarriir al-macluumaat al-aghaanii isim al-aghaaniyaat fannaana. Okay. Asitti hin jira taxarriir isim al-malaffa jedha. Kinoo kana furdaa kana jechuudha. Anasii kana tuqna. Yeroo tokko tuqnee kaanii tamam haala kanaan nuu fuudha. Kinootii asirratti isim jetti. Sorry. Bakka tana tanatti jirtu isim. Isim al-aghaaniidha. Tayyib kinoo kana jechuudha. An duraan jiru san irraa dallatne. Sorry. Irraanfadhee maqaa isaa san. Maal jedhe? Barnoota seera tan jedhe biskutaa meeqa akka jedhe irraanfadhee ittiin deebi'aa dhiifama. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kun darsii 22ffaa barnoota siiraati. Barnoota seeraa 22ffaa. Okay. Ati eessaan dhuftee khabiisa? Okay, kinoo kanan tuqa. Akka amma isiniin jedhe kana isa qalama furdaa kana jechuudha. Deebi'ee barnoota siiraa kutaa jedhu akka ofitti hin baasne jechuudha. Barnoota siiraa 22ffaa. Sanaan booda bakka as jirtu tana ashaangulliittii naannoo tana jechuudha. Mul'attee taate. Asii miti. Kaasa agarsiisuu hin danda'u. Alakkullee bakka tana jirti ashaangulliittiin, ishee keessa wardaa kan hin dhaqee fudhu jechuudha. Kanuti dhufte haala kanaan. Booda bakka abbaa caalaa kana dhahee isumatti hin deebi'a. Kalas bakkuma sanitti bichuudha. Kanarraas dallatu namaaf mushkila. Asitti soo barreessamee nama baay'atamanii bu'aan qabu, kanaaf booda dhumarratti muwaafiq kan jedhu isheetiin tana jechuudha, handoofnu muwaafiq kan jettu. Tamaam. Barnoota seeraa 22ffaadha kan irraa fanne. Muwaafiqa deeni kinuuti barnoota seeraa 22ffaa. Haala kanaan jechuudhaan sajjalatamu. Tayyib, har'a isinii deebi'u kan itti aanu. Kun kutaa 16ffaa barnoota siiraati. Tamam. Bismillah. Bakka tuqaa sadii qabdu tana, bakka qalama furdaa kana, jalqaba barreeffama irratti maqaa isaa irraanfadhe, yaa latiif, darsii maalii akka ta'e. Barnoota seeraa 20ffaa dama 22 kalas 20ffaa irraan godha. Allahu musta'an. Booda ittiin deebi'a. Sanaan booda muwaafaqan jettu tanan dhaha. Okay. Save jedha Ingiliffa yoo ta'e immoo. Alas dhufee maal jedha barnootichi gin? Kutaa meeqa? Kun kutaa 16ffaa barnoota siiraati. Allah Allah Allah, 16ffaa jedhe. Osuma seeniin jijjiiramuure. Laa, deebiina sajjaladhaa sirraanii. Kinootee sirraan isin jira jechuudha. Bakkuma ammaa kana seenee tuqaa sadeen tana bira. Tayyib. Almushkila nan irraanfadha sila darsicha. Kun kutaa 16ffaa barnoota siiraati. 16. Kun kutaa 16ffaa barnoota siiraati. Tuqaa sadeen tana تحرير الكلمات la'aan olii kana. Oh my God, mana foto nageesse. Oh, kana hin dhufne. تغيير صورة لا، صورة متي، التحرير الكلمات لا، كان اسمتي إضافة إلى القائمة اللي وليها سران miti. Bakkuma duraanitti hin deebi'a, 16ffaadha kan jedhe ta'a. Kun darsii 22ffaa barnoota siiraati. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillah. Kun kutaa 16ffaa barnoota siiraati. Kutaa 16 kan jedhe. 16 خلصنا. رفض التغييرات كلمة 16ffaarra garadhe kana fakkaata. Wallaahu aclam. Amma immoo bakka sagalee itti jijjiiramu jechuudha. Misaalee walaloo yoon qopheessuu fedhe, akkasuma Sagalee sanitti sagalee jawwaala kiyya yookaan wanta ani dubbadhe sun sagalee yoo qabaachuu baate makrofoona bakka qabu jechuudha. Tayyib, inni suni barnaamicha takka jirti. Kinooti. Tayyib, tuqnee seenna. Duraanii sarara duraan tasajalaan jira jechuudha. Sagalee ani dubbadheeru keessan bahuudhe yookaan dalatamee yookaan bakka itti godhamu malee jechuudha inni. Kanaaf innaa duraa garuu tanuma gochuudha yoo mul'attu jechuudha. Tanuma gochuudha iyyuu sanii jinnaa isheetu bitanii hin lakkoofti. Innaa raawwattanii qarqara dhooftanii akka nama keessa bahuu sani hotta kannaa dhooftanii jara kana fuudha jechuudha. Tayyib, sanaan booda kana keessa marattanii amma ani nan tuqa maleetu. Ala wallah, salaamu alaikum. Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi. Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi. Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi. Ala wallah, salaamu alaikum. Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala wallah, ala wallah. Dubbatti deema kun. Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala wallah, Ala wallah, ala wallah, salaamu alaikum. Ala wallah, Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi. Ala wallah, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala wallah. زي الجن، أعوذ بالله. على كل kana kana hin barbaadde marataadha gizee waan irratti misaalee kana irratti deemte kana irratti dhee inni raawwadee tuqaa sadiin tanan dhaha gizee ishee dhee raawwadee sheer kan jettu tana saniin booda waastaappiidhaanis waan erguu barbaade, iimoodhaanis waan erguu barbaade, gara barbaadetti erguu ni danda'a. هذا والله أعلم، بأمان الله.